jechuudha. Warri maqaa gabbaasa kun guutuu warra guruppii takkaati. Qofti isaanii guruppii walitti qabna. Guruppii nu ijaaree feemas xixiqqaadha jee waan kana nu hojjechiisaa ture. Keefaa lakki isa mataa isaati kan waan kana hojjete. Birrii 25,000,000 erge Suuditti. Waay! Birrii meeqa si ga'e birrii san keessa? Birrii meeqa si ga'e san keessa? Ani hin fudhanne. Ani hin seenne. Ani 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 siyaasaan ani ani haadha faateetiin morkadha. An tana quban qaba ergas booda wanni kun hundi naa gale. Ani haadha faatee morkachuu Amma fuullee dhageeffadhu kaa, fuullee dhageeffadhu. Waan mataa isaati kaawwan kana qopheesse. Yeroo Amma duraatu ati kan qopheesse balaa Jawaar amma Mohaammed. dhufaa jiru kana keessa usme yoo wal jala dhukattanu usme bira yoo deemte usme yoo wal bira deemtanu. An kana jedhaa bara. Fuullee keessa hin jiru. Warra balqaa kan Fuulleen qabanii keessa hin fuullee jiru. Wallaahi dhaga'i. billahi wallaahi wa billahi karim quraana isinii qabadha akka Jawaar waan kana qindeesse. Wallaahi laaziim Jawaar qindeesse. Fuullee waan Jawaar kana waan keessa kana hin jiru. qindeessu dhaga'i dhaga'i amma dhaga'i amma waa takka siima. Oi Jawaar haa qindeessu haa qindeessuu baatu. Ati ragaa hin qabdaa mi kuullee? Ragaa guututti hin qaba. Akka Jawaar mari'achiisaa ture. Guruppii guruppii sana meeqan keessa jirtan? Ergaa ture ragaan qaba. Ijoollee saayiboota isaa ergee birrii miiliyoona Suuraa kuma sanaa erga digdamii shan. Keefaa lakk. Suuraa sanaa erga abboo Tiraampi ergaa suuraa sanaa ergi Tiraampi malee namni Jawaar hin Anamma danda'u. warri anamma qoy waas mee atillee anaaf sillee warra rakkataadha bubbeessa gure warri Jawaar post isin godhe imbaasii Ameerikaa yoo dhayxan fiizaa natsaa argattanii maa iyyite. Wallah amma Nama ila imbaasii yoo dhageeffadha. Tokkoffaa tokkoffaa irratti tokkoffaa irratti dhugaa dubbachuuf ila fuullee wanni sii galuu qabu Harargee fi Arsiin nu kenne nu amma anaaf si. Maaliif yoo jette anaa sii afarsa namni nu kenne ummatuma kenna. Kaleessa nuti ummata keenyaaf dubbataa turre miskiinummaa keenna gabbaanee iyyinee gowwummaa keenna ummata keenyaaf dubbannee fuudhanii itti nu kennanii sii galee qadiyaa nu dabbaruu deeman garuu shira isaanii san guutuu gadhoofna. Yoo yaase nama hundaa yaasu. Shira shira isaanii Takka san takka. guutuu gabbaasuu qabnaa sin jee bar shireen Jawaar Maamad anamma tokkoffaa dura waan inni Oromoo irratti hojjechaa ture maqaa keenyaan if dura nama kaaya ijoollee xixiqqishoo umaan beene Suudii keessatti if dura kaaya waan inni hojjechaa ture guutuu guututti hin gayyaas. Aman. Jawaar Bila Jawaar kuulleen Jawaar xiinxallaa guddichaa shira irratti xaxadhaa arguma hojjeti. Intataa jirti. Intala jaarraa Kuullee garuu amma intataa kuullee kuullee jirtu. dhaga'i kuullee dhageeffadhu kuullee kuullee dhaga'i. Amma maal inni beekta amma fakkeenyaaf yoo duunellee hin beeknu du'uuf deemna waan ta'eef waan sobaan kennu Rabbi harkaa qaba ati hojjettee beektaa shira hojjedhee beeku jireenya kee keessatti wallahi. An shira hojjedhee hin beeku, dhaga'i, dhaga'i. Godhee beeku waan takka godhee hin beeku an. Wallahi haadha faatee Dhaga'i fin sitti deebisee hima. deebisa Ana- nama lama qollolle deebisa olii deebisa. Harargee dhalchuun Okay, haadha faatee maa maxxansuu dhabe? Haadha faatee maa maxxansuu dhabe deebiseef malee an an Maa gandummaa maxxansuu dhabe haadha faatee? Haadha faatee maa maxxansuu dhabe Jawaar? Maa maxxansuu dhabe? Maa maxxansuu yoo akkas ta'e. Haati haati faatee taabbeera Jawaar. Saniif dhiise. Maa maxxansin maa maxxansin isii. Maa Oshi maxxansin dhageeffadhu isii lammaffaa lammaffaa wannoo maxxansine kuullee lammaffaa namni inni maxxansin Nasraa Gursum Nasraa Gursum shugguxii isiidha taafarsaa raga ammaatitti gaafa amaarri qabde jette Moonaayiti wallagga moonaayiti shugguxii moonaayiti bitte. onnummaan joon gootuuf hin jiru an Jawaar hin jalaa poosti godhe onnummaan mana kiyya joon gootuuf hin jiru takku naadha dhuftee hin beektu. Moonaayiti labbina. Isaatu jee guruppii guututti guruppii Jawaar Maammadii dura dursoo Jawaar Maammadiitti Sheekha Butaa fa'aa wajjin Maammee Jabanaa fa'aa wajjin hidhee nu mari'achiisee waan kana goone siyaasaa fi gaafa siyaasaa biyyi san diiguufi edaan inni koondomii Wallaahi. godhatee nama fayyadama. Isa Sila Wallaahi. qoy kuullee kuullee kan jedhu an kuulleen nagarramaa jira bar kuulleen maanuu xiinxallaa guddicha taatee namichi illee shira qabattee namichumarra garagalchaa jirti moo gurra Itti kiyya kuullee galabbataa ma jiranii haasaati. bara ati ati hin callistu itti haa galabbatanii Jawaari. isa wallaahi. Sila kuullee kuullee alaabaa Namni kanallee lafa ijoollee kaa'ee gaaraa waa'ee qeerransa alaabaa illee haasaa ture. Qeerransa ofallee warri jaara isaan ijoollee gaaraa tana guututti wallaahi namni hidhachiisee Jawaar Maammadi. Haayi maal taatan an deeggartu Abiyyi jalaa taanaani duraan Abiyyi isa deeggaruu ture beekte wallaahi Abiyyi deeggaruu eegallaani shira kana yaade. Isinillee akka amma culullee fuullee dhaga'i baara idee akka Ahmad ila culullee fuullee dhageeffadhu fuullee Ahmad culullee Qoy, qoy, qoy. shamarraa taate kuullee na. Iyyi rabbi. fuullee dhaga'i waa takka siima Sodaa fuullee miti dhaga'i Abiyyi atillee sodaachuutti hin jiru ministeera diigaa jira fuullee ministeera baara diigaa idee akka jira. baara idee akka wannoo nu harkaan ta'in ka atillee akka amma culullee nu harkaan ta'in Abuwaan amma nama culullee akka baara itti boo'ee miti barra. wallaahi billaahi Akka ilaala addunyaa akhiraa naa balleessu Suudiititti takkaa akka usmee misqaala zarraatti hin akka dhagaamne. Suudiititti Ila hin qabdanii na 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 taqabbalaa dhageeffadhu kuullee. sitti hima Naniye. amma amma dhugaa sitti hima dhageeffadhu. Qoy. Qoy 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 qoy. Baha baha ani amma nama sodaatu miti ani namni sodaate akka kiyyaa kanaa miti. Wallaahi Jawaar Mahammad udaan dheessu tokkoffarratti Jawaar Mahammad udaan dhaabbatu hin jiisu. Akkamiyyoo jettanii beektaa? Tokkoffaa irratti ifii fudheessee biyya namaa jira. Ifii fudheessee biyya namaa jira Jawaar Mahammad. Na amanaa. Ifii fudheessee biyya namaa jira biyyi. Duraan laal Abdii Cululleetis eenyu deeggaru ture? Jawaar deeggaru ture. Osuma Jawaar deeggaru jiruuti karaa biyyi deeggarsaa biyyi garagale. Anillee duraan Jawaar Mahammadiin deeggaruu jiru. Osuma Jawaar Mahammad deeggaruutiin karaa eenyu godhe? Karaa Abiyyi Ahmad Abiyyi deeggare. Abiyyi dalaga jira wajjin hirmaannannee Abiyyi deeggaru turre. Ammallee Abiyyi deeggarra nuti. Jaalattanii jibbitanii karaa gaxee isin bulchu Abiyyi Ahmad. Naamani raggaxee akkana isin funyaan keessan akkana laan raggaxee isin bulchu Jawaar Abiyyi Ahmad. King amata 150 Abiyyi Ahmad na haa bulchu dalagee na agarsiise. Gaafa inni bulchee si dhagee Jawaar Mahammad sitti hima. Yuuzariin na jala jirtaanii beeka hojii hin ta'e dhaggeeffadhu. Wal beeyna naafeti guruppii keessa wal beeyna. Si dhaggeeffadhu Jawaar Mahammad. Jaalattes jibbites ragaxee si bulcha. King my king jettaan la I love you. Wallahi billah. Abiyyi Ahmad akka lubbuu jaalanna dalagee nu barsiise. Jijjiiree biyya jijjiiree nu barsiise. Tanaaf deeggarra. Bakka nuti kijibarra si deeggaraa ooluu dadhabne ree. Dadhabne si deeggaraa ooluu. Nama waan dalagiin kan dalagana fuutee poosti goota. Nama rabbiin qabee ajjeese hunda fiddee Abiyyi ajjeesettee fidda. Biyyiti kufteetta osoo biyya biyya limaatiin isii kana lafaa kaatee takka Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti hagan haga hagan Itoophiyaa jijjiire nama jijjiire hin garre. Mana shiishaa ittee poosti goota. Kana hawaasni ijaan harkaa sirraa fudhachuu dadhabnaan Oromoo wal qalchiistee guruppii wal jaarsistee wal qalchiisaa jirti Oromoo. Sii hawaan kana godhe. Dhugaan jirtu tana. Tana dhugaan jirtu. Tana wallahi dhugaan jirtu. Amantanii akkasitti wallahi Jawaar Mahammad waan takka ma boosti godhe taanaan sagalee isaa sagalee sheeka butaa sagalee maammee jabanaa hunda wajjin boosti godhe wallahi billahi waan inni dalagaa ture guruppii ijoollee hojjisaa ture. Eenyu eenyu saaxile eenyu koondom ta'e namuu akka keetii waa waraabuu beekaa bar qopheeffatee lafaa qaba. Qunxurroo qabda irra booda waan takka boosti godhe Jawaar Mahammad. Wallahi billahi maqaa rabbi hojii tante siyaasaa yoo sirraa achi deemuu didde nama ol qalchiistaati. Nama ol qalchiisteeti siyaasatti hojjetta qomaata. Mee ati dhiira siin jaanii usul laala. Dhiiruma usin jaan Jawaar Mahammad ati. Hay. Ka ajaa'ibaati. Arrallee borullee kan bulchu Abiyyi Ahmad naa male. Amata 100 ganaa si bita amata 100 warra dubrii kanneef si bita Jawaar Kadiir ishisma ka Abiyyi Ahmad si bita amata 100. Siin biyya galu hin jirtu ganaa tana booda naa male. Achuma dulloomtee lafee tantee galte daaraa taati malee. Amata 100 nu bita ganaa Itoophiyaa san bulchuu tajua Abiyyi Ahmad. Na amani wallahi. Nuti abbaa feene deeggarree abbaa feene dhiibna. Hay. Abdi culullee isan deeggaruu dhiisee Abiyyee deeggarraan irratti waan san kaa'e lafa irra sii galtee. Wallahi laazim shira yaada. Nuti waan feene deeggarree waan feene mirga dubbachuu qabna mirga waa qeequu qabna. Nuti nama du'e miti. Nama du'e qofaa yaadaan qabna habiibi. Si galtee? Amata 100 si bita gana. Amata 100 si bituu ta'a biyya abatti. Naa mali wallahi. Kara deemtu. Hudduu biyya tana keessaa du'aan na baasettee akaakii zarraaf jettee biyyaa baate ama biyyaa baate dheessitee biyyaa baate jechuudha. Dhiira taatumaa biyya hin taa'in. Akka teetti biyya teetti irraa hongotetti biyya irraa nu hongoisuu feeta biibi. Ijoollee walitti jaartee siyaasaa itti neeytee itti neeytee itti neeytee waan taane keessa ijoollee xiqqishoo suudii galchitee jechuudha. Gaafa dubbii sirraa achi deemuu didde kanaan dhageettii argachuudhaaf lakkaan manaa galteeni. Edaa wanni ijoollee as keessa suudii keessatti wal qalchiistee fi dhageettii argachuu feeti. Dhuftee akka nama nagaa miskiina miskiina martaltee dhageettii argachuuf magaa kan kee kacabe. An amma siyaasaan ta'e naa galte haa. Wanni akkasii hin jirtu habiibi. Dhugaa sitti wanni akkasii hin jirtu. Namaan maqaa ofii maqaa dalaydee harkatta malee nama nama wal qalchiistee akka manguddoo akka miskiinaa taatee kan maqaa harkattu hin jirtu. Nuti iccitii sidiraan iccitii hojii haasaa turre guruppii keessatti harkatee harkaa qabnu nuti. Guutuun ijoolleen teenya guututti. Warri warra kana warri warra waan kana keessa jiru guutuun Hiccitii ati nutti haasaa turte siifi Sheekh Abbutaa fi Maammee Jabanaa waan wajji haasaa turre ni beekta. Maallaqa meeqa akka ijoollee suutitti ergite quba qabda. Ani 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 akka ijoollee asii waasii baadheen deemu dhugaa sitti hima. Erga waan kanaan dhufte hiccitii ta'e guutuu waliin diigu. Keefaan akka akkatti dhukkee sirraa kaasa. Dhukkee sirraa kaasa. Wallaahi tana booda waan gad lakkise taanaan warabbal kaaba gadi sii lakkisa. Gadi sii lakkisa Jawaar Mahammad. Iccitii guutuu gadi sii diigu. Arras borus nuti abiyyiin nu bulcha biyyi teenya abiyyi irraa bareeddi. Akkas. Bakka abiyyi abiyyiin abiyyi bulcha. Amani kana fudhadhu. Deem bokkoon kaa garaa jaanii kaa tokko si namni namni qabamuu qabu isaa fi amaan tokkoffaa irratti awwala isa namni ibiddaan guba jedhee ilma namaa akkamitti ibiddaan gubda miidiyaa irra fidee Sitti banna viidiyoo kee Jawaari si ergine. Akka inni si ergu. wallaahi las kuullee Yusuf amshir amshir kuullee wallaahi las Oma yaadini Abuti baja takka wallahi shanyi jarra bagara shanyi baja shanyi baja gada sama kana masu gane juar ma mati siapa fede sudah jazba be bo si ci kamla kana kaisa na sentani ba batte aw wallahi sudah wallahi sudah na arsan jarri kunan jarri ma yibin kun na arsan eh ni juar sudah juar me namni na masa tu qab wallahi osoo sudah da bigi sudah dan wallahi osoo sudah da bigi sudah da habiyya but khaim pasi aske sa kabu sudah da zila Mee namichuma sodaatee fi fu'a Awurooppaa tana seenee hudduu hudduu muka kana ta'u maal irraa sodaadha mee natti himaa rabbi sodaadhaadha. Namni sodaatamu ni jira dhuga. Nama biyya bulchu ni sodaatta. Harki isaa dheeraadha. Mee namichuma tokko abiyyi akkamitti Jawaar Mahammad sodaatta Jawaar Mahammad fi fu'a hudduu booda kana ta'u. Fu'a kanas foddaan akka kiyyaa kanas bee dubbatu. Wayi maal uummanni kanatti qushaashaadha. Maal Jazba, an nama waa sodaatu miti. Maal taate bibi? Wallahi nama waa sodaatu miti. Osoo dhalaan goota qabaatte anaa goota wallahi. An takka waa sodaadheen beeku jireenya kiyya keessatti. Ammaas illee waan rabbi siin godhin waan rabbi si Qawwee qabaatee na dha'a. Akkamittiin Jawaar Mohaammed sodaadhan? Wayi. Sodaadha wallaahi sodaadha Jawaar Mohaammed. Abdi culillee seetanii kota na galadha ii ajoo. Tee kuulee daa bartun maal taate obboleessa kuuleen hin goone. Maal seete anaa bar. An dubartii harargeeti bar waa sodaachutti. Chichi. An dubartii harargee ta gaafa lola lola qeerroodha akkana qawwee irraa fuutee isa deebistee dhoyti sanii bar. Ta biroo seete takkaa dubartiin harargee waa sodaatti hin dhageenyan. Wallaahi billaahi. Dubartiin harargee inuma wallaahi billaahi waa sodaattu. Wallaahi dubartii harargeeti armaan la seete jazba. Birik birik finjar Jawaar Mahammad kan posti na godhe fi birik birik jedhan. Posti san godhe posti na godhe. Hay. Lakkii Suudii irraa nagalchi jedhu bira Suudii kan irraa galuun beeku ani. Tokkoffaa Suudii irraa galuun dhufne asitti nafuu dhufe. Dhugaa kiyyaa bara. Namni gadiin Suudii qabee si galcha. Suudii irraa galuuf hin dhufe arga lagadee tokkoffaa irratti. Maal taate? Suudii irraa galuuf hin dhufe tokkoffaa keessa taa'u hin dhufne. Kunoo baay'ee tana keessa Itoophiyaatti deemu deema ammas. Wallaahi baatii tana keessa deemu deema Itoophiyaa wallaahi billaa sanii achitti qophaa'ee taa'u jira. Silaa dalaga dalagadhu ture. Amman deemu deema baay'ee tana keessa suudii wallaahi billaa kana biyya. Kan itti galu biyya tiyya kana bulchu abiyyi rabbii gaditti hagana. Kun qaanyiidha. Biyya kana dalagadhee irraa galuuf hin dhufe. As sodaadhu hin jiru ani. Ani dubartii harargeeti. Dubartiin harargee sodaattuu hin qabdu. Dhiira biyya biroorra wallaahi jeeyni dhalaan harargeeti. Ani dhalaan harargeeti. Waa malee hin jiru. Dhalaan harargee jeeyna. Horii. Fincaan firratti yaasan dhiira an dhiira dhalaa miti. Wallaahi billaa. Edaa yoo namni dubbatee yaada fi ibsate sodaattu beekta. An sodaattu miti wallaahi dubartii harargeeti. Waa'ee. Dhiira dubartii harargee. Leenca. Aslii faan beektani. Qabsooytu harargee keessaa dhufte habibti. An dubartii harargeeti keessa jiru malee miti. Cimtuudha dubartiin Harargee akka malee jeeyna. An jeeyna san irraa hiikeen dhufe. Jasba. Hay. Edaan isiin edaan yoo nam tuffatee sodaattu feetan tee. Akhir. Deemachi. Dubartii Harargee malee jirti ta'e ijaa kafalattu. Maal taate immoo kanneen bakka itti dhalattee bakka itti guddattee wasaa jedhaa bar sodaachuudhaa fi jeeyinummaaf illee an dubartii Harargeetti keessa si jiru malee miti. Maal taate obboleessa? Lubbu Johaar Maamud lubbu na baasa. Lubbuun yoo taate maali? Maali lubbuun? Fakkeenyaaf osoo lubbuu kan dhuka baasu taate lubbuun maali? Hiikkaa lubbuu nama hin beeknan. Nama lubbuun jiraattee duutee nama hiikkaa hin beeknan. Hoo dhuga deebine. Maal taate obboleessa kiyya? Hin babbaaragin atuu mataa keetiin hin babbaaragin. Baay'ee. Wallahi billahi an dubartii Harargeeti gadi siin jiru malee miti. Nuti dhalaan Harargee jeeyna nuti wallahi. Jeeyna. Jeeyna gadi siin jiru afaan zimbiloo akkama siin jiru. Jeeynummaa teenyallee ni beektan. Nama muddamu miti poostii na godhe jiru arba abba poostii na godhe. Ee poostii miti an viidiyoo isaatii deemee furdalagaan jiru. Suuraan tiyya maxxansuu miti an sa'aa 24 miidiyaa kana gubbaa amma miidiyaa gubbaan jiru akkana miidiyaa waliin dhabu. Miidiyaa waliin dhabu poostiin poostii caalte hin jirtu. Anuu anuu viidiyoo dalageetiin poostii godhu jira. Tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti isa kan ijaaree waan kana keessa nu galche. Amanii fudhadhu kana. Gochi kun gocha isarraa dhufe. Namni gadiin ammoo waan aarteef wallaahi aaraaf hin jiru. Wallaahi billa aaraan hin jiru. Waan kana ka Oromoo tana jidduu fide Jawaar Mahaammad. Kunoo guruppii keessa hin jira isin garsiisuu hin danda'an. Kunoo laal. Isin garsiisuu hin danda'an guruppii keessa. Isa. Isaatu guruppii tana jaaree waan kana lafa kaa'e. Wallahi isaa shira kana qixxaate. Amantee amanu baattee. Wallahi isaa fide waan kana. Isaa fide waan kana amantee amanu baattee isaa fide Jawaar Mahammadii fide. Maallaqa isaatiin ramadee ijoollee. Annuu deebisaan ijoolleen harargee waan takka hin dandeessu qaama saalaa isaanii waan takka hin danda'u humaa dhalchuu hin dandeessan haati faatee jennaanin jecha san jee. Jecha san kan jee sababa haadha faateetti haadha faatee possatuu dhabee ana possatuu san gartee saniitu na dhagahame malee ani Jawaar Mahammad na possate jechuun na ajjeese jechuu miti addunyaarraa na galche jechuu miti riskii xiyyaa murame jechuu miti laaffisaa laala sabrii sodaadhee garaa kiyya bach nan jo'an. Wallah utuu namni dhiiraa caale anaa dhiira caala hagan takka irratti hin dhagaamne wallahi. Wallaahi wabbillaahi kariim addunyaa akhiraa rabbi na malkeessin annatti hin dhagaamne. Rifachuun hagan takka irratti hin dhagaamne wallahi. Garuu maali akkamitti haadha faatee ta'een deebisaa kanneef sin jalaan hambisaa maaliif isa poostiin godhinii qofaan na dhagaame. Gandummaa maan irratti hojjetaa qofaatu natti dhagaame. Galtee? Malee waan takkaa miti kun. An waan takkaa walitti hin dhaga'amu. Jawaar Mahammad eenyu haa godhee beeka? Eenyu haa godhee beeka? Eenyu haa godha? Ana waa godha. Immoo Itoophiyaatti hin galu deema rabbi jee torbaan guyyaa 15 akkana naaf yoo rabbi jee. Itoophiyaa galuuf Itoophiyaatti isin gala. Innis akkanatti viidiyoo deemee Finfinnee keessa waraaba. Abiyyi deeggaruu kiyya dhiisu Abiyyi wanni deeggaruuf isaatu jijjiiramaa nu agarsiise. Osoo Abiyyi jijjiirama biyya kanarra fiduu baate an nama dura dhaabbatee mormatu. Galatoomi Ziyaad. Abiyyi Laal jijjiiree biyya teenya nu garsiisee deeggaraa jirra ammas ifaa bilisatti. Nuti isa deeggaruu dhabnaani waan kana nurratti hojjetee jechuudha. Ijoollee wal nyaachisaa jiru mataan isaa. Wallaahi wabillaahi kariim Jawaar Mahammadiin waan kana hojjete ijoollee wal qalchiisaa jiru. Ijoollee Arsii kam jette gisa ijoollee tumturi beekta? Harargee qabdee walloo qabdee maal godhachiisti gisa qabdee? Jawaar maayikiin gijaa jettiin. Isaan waan kana kalaqe. Wanni sun isarraa ijoolleen zimbiloo akka lafaa kaateen gootu. Qarshii 25,000 Suuditti ergee jechuudha. Akka ijoolleen waan san gootuuf. Akka nama harki isaa qulqulluu achi bahee viidiyoo namaa maxxansaa jechuudha. Gaafa san nuti illee ragaa qabnu gagguurraa fi jechuudha. Hagana dhaban. Isaan waan kana hojjechaa ture. Ana immoo deebisan namaa kanne malee waan sanillee keessa hin jiru akka mataa kiyyatti ana. Jawaar Mahammad udaan dheessu udaan isaatu sagaraa geeffachuu hin danda'u ana dhiisi waa godhu dhiisi. Sodaafis hin jenne nama waa sodaatu miti wallahi sodaa hin jiru. Qibirri biyya nama nama nazi zanaa fataa yaadu nama sodaadhu ana. Akkatti hin ta'a dachii isarra hin jiru waa na godhu achirra bosatame jechuun feesbuukni fi fiigee nama hin qabu habibi. Yoo asiillee kana qabsan taate biyya tiyyatti hin gala biyya tiyya immoo galuuf guyya 15 naafe waraqaa muradhee hin taa'u jiran. Waraqaa galiisaa muradhee hin taa'u jiru biyya tiyyatti hin galu deemu waan na dhukkubuuf. Biyyatti hin galuu deema na dhukkuba waan taateef. Isaa achittuu qophaa'ee hin jiran biyya galuudhaaf. Si galtee fi bochee. Wallaa galuuf guyya 15 naafe biyya tana keessa taa'u hin deemu. Akkas. Dalaga irra hin jira agartanii mi? Galuuf hin deemu. Biyyatti hin galuu deemu. Sodaa wanni sodaachisu qabu. Jawaar Mahammad fifuu biyya ari'amee deeme. Keeniyaa dhaqee Keeniyaa irraa wuuwwan jee bakka xayyaara kutee halkan gurraacha sa'a 9tti kutee jechuudha. Gisee inni barbaachisa akkana baatii baatii fudhatee Abiyyi Ahmed jala dhaqu. Nama fifuu mootummaa Itoophiyaa dheessuutu na qabaan. Isinumaa sodaachisu. Buriin isaa bu'ee jira Jawaar Mahammad. Anaa isa gabbuuse. Fayyaan qabdaneerooti. Fayyaan qabdaneeroo. Ifi biyya rabbashee. Ani gurbaan kun maa akka biyya rabbasha namaan jira. Edaa ifi biyya rabbashaa jira beek. Wasii galtee. Wallaahi ifi biyya rabbashaa jira gurbaan kun. Gurbaa akka itti bulchu dhorkee biyya makkana. Wallaahi anfariirsee anfariirsee mootummaa keenya. Mootummaa keenya anfariirsee namatti kaasee dadhabee. Qeerroof qarree namni barte obboleessa kee akka durii gartee acabacamuun hin jirtu. Gurbaan biyya jijjiiree jira. Yoo gartee amma kaatee dirridhaa tana dhaqxe dirridhaa tun biddeena lafa kaattee nyaatta. Biddeena lafa kaayyattee nyaatta dirridhaa keessa Finfinnee keessa akkasi. Ciroo keessa akkasi. Si galtee biyya Itoophiyaa jedhamtan ilaala akkana warqii fakkeessi warqii. Warqii fakkeessa namni si hojii kee harkatu hin jiru abiibi. Wal qalchiiftee wal salchiiftee namni kana lafaa kee abiyyii hin jiru si hojii. Nuti abiyyii keenya hin qeeynu abbaayye. Mootummaan dhufee numa deemaa takkaa mootummaa akka abiyyii hin garre wallaahi billaan. Takkaa takkaa mootummaa akka abiyyii ka biyyaa ta'e hin garre wallaahi. Naamani wallaahi laazim. Takkaa takkaa mootummaa dhufaa dabraa keessatti akka biyya akka abiyyi Ahmad Itoophiyaa keessatti mootummaa akkana biyya naddafe mootummaa akkana biyya guddise hin garre wallaahi gama kiyyatti. Iyyaala inni nagaa fayyaa gise qabaate biyya rabbashti akka biyya Jawaar Mahammad kun. Hay si biyya rabbasa obboleessa kiyya. Dantaa keetti wallaaltee aangoo itti kennite akkana si shawwadee sirraa fuudhaan gaafa inni si shawwadu sanuun akka inni sammuu qabu beekan. Si shawwadee sirraa fuudhe maal gootare nasiibaa fi reedha kun qismi isaati bakka dhiise akka ariifa bira kuti muudiin hin taatu wal qalchiistee wal salchistee nama si dhagoon jiru. Haa nu bulchuu dhiisi gurbaan nu ta'ee jira kun sammuu qaba. Wallaahi billaa. Itoophiyaa bulchuun Abiyyi Ahmadiin malee na birootiin hin malle. Hin malle. Wallaahi billaa. Idmee la Abiyyi Ahmad. Osoo lafa kana Abiyyi Ahmad bulchuu baate wallaahi gosummaa fi gandummaa akkaataa wal qalchiisee dhukkee irraa kaasee Jawaar Mahammad. Akkuma ijoollee Suudii fidee maallaqa miiliyoona 25,000 fidee irra gannaqee ijoollee wal qalchiisu jiru kana. Mahammad Abdallah. Wallaahi billaa. Amana. Hin finnaa fuullee finnaa Gaadhi qoy. koo isin bira taatan. Kuullee. Kulle Wayyee. nama warra cinqame dhiisi waan goonaa miti. Ani amma ofirraa laalaa. Ani ofirraa laalaa jira. Ani ofirraa laalaa jira siin jedha cinqaa Ati keessa. firraa laala kaa sodaattuudhaan sodaattuu miti. Ati dubartii irratti sodaatanii abbaa fedhe muka qaxxaqatti abbaa sodaadhu. Wayi. Wallahi. Wallahi sodaadhu. Kunoo biyyattiin galuuf guyya 15 qofaan naaf wallahi nama sodaadhu sodaadhu. Wayi. Yaa Rabbi. Nama fi fudhu mootummaa dheessee gaara jiru gaara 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 Awurooppaa seenee jiru kamitti sodaadha. Hoo sodaadhallee Abiyyi Ahmadii sodaadha. Ka biyya bulchu kingii kiyyan bulchu isa sodaadha. Isa ka biyya sanallee harkaa qabu isa illee harkaa qabu sodaadhu isa malee kana deddeemtu yaala suuqa hashishlee maal sodaadhaan? Wayi. Eenyu sodaadhaan? Lakki kulle Bara biyyii fi matu hayaa warra barra wallaggaa warra amboo san hin beeytaan. Eh? Matu hayaa warra Matu amboo san. hayaa Itoophiyaa jiru takka takkaan qabsiise gurbaan bara biyyii wajjin ni hojjeta waan akkana irratti maan dhageenye galee Matu wayisii hayaa dubbata. bijinni matu hayaa badii qabdi yoo ture isaa tumsiise biyyi matu hayaa isa tumsiise. Ee kaa isa qabsiise akka inni ballagee ennaan guutuu hidhaa Atillee jirti si amma gaafadhu. qabsisanii gadi laaddiitti waa sodaatu gaarii waa sodaatina. An dhagaye ana kan qabamne A'uuzu billaahi. Wallaahi sila ana ana onnee dhalaa argina rabbis ni kanneen nama naftan wallaahi billaahi. Wallaahi waa sodaatina. dhagaye Lubbuu dhagaye dhagaye waa takka sima. bir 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 geena akkanatti akka dhiira Amma dhagaye kaa kuullee kuullee dhagaye waa takka sima. Amma nu guyyaa sadii guyyaa sadii akkuma keetii kanan lolaa turre. Andi sodaattuun fadha bibi. Andi waa sodaattuun fadha. Dhiirti jeera ta'uu qabdi. Wayirra dhaabbattee godhuu qabdi. Waan dhiistu dhiisuu qabdi. Andi sodaattuun fadha. Firraa hin laalu jechuun harmaa badii. Malee kan lubbuun nama keessaa fuutu. Maal ta'u mata waa yaa'u kana godhe mata waa yaa'u akkas godhe. Yoona waa balleesse anna ollaa kiyya na godhuu danda'a. Badiin qabdu kuulleen. Badiin qabdu waan taateef I don't care akkana teesse fa jettee bittinne jettee teesse. Kuulleen waan balleessitu kuulleen dalagattuudha kuulleen nama nama gartee dalagatee warra bulchu akkasi kuullee jechuun. Akkasi kuullee jechuun. Kuulleen dalagattuudha malee katti beekan kuulleen nama wal qalchiisuuf himtu bakka tana teesse. Takka nama wal qalchiiseetiin beeku walillee qalchiisuu hin ta'an ilmaan Oromoo. Nama tokkummaa ilmaan Oromoo jaalatu. Kalaas kara gabaabaa cirman gadi. Wal qalchiisuu fi wal qalchiisuuf illee taa'u nama wal qalchiisuu illee namatti dhiisuu miti kuulleen. Sodaa namaatiif ofatteen waan keessa kiyya jiru kun. Akkas. Taate akkasitti. Taaptaan godhi mana hojjete sana laalli taaptaan godhi jeesba taaptaan godhi. Taaptaan godhi si. Osoo si qabsaa'uutiin ammaan tana kunoo. Wallaahi billaahi. Taaptaap godhi. Jasbitti taaptaap godhi si. Taaptaap godhi. Koppiliinki godhi.